أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. ثبتها بقول الثابت، اللهم ثبتها بقول الثابت، اللهم ثبتها بقول الثابت، اللهم ثبتها Qabriilee kan eeggachaa akkuma argitan qabriin isiin awwaalamte obboleettiin teennaa qabrii muslimaatii kan isin asirratti argitan Alii Saadiruu jedhama. Maasha Allah, rabbiin gartee jannata furdoosiin isii haa qananiisu. Ollaalee isii jiran akkuma argaa jirtan qabrii muslimaatii kunoo qabrii isin argaa jirtan kun qabrii islaamaatii. Kunillee qabrii muslimaatii, qabrii islaamatti awwaalamtee obboleettiin teennaa. Rabbiin jannata furdoosiin isii haa qananiisu. Rabbiin jannata furdoosiin obboleettii teennaa gammachiisu. Dhugaa dubbachuuf hawaasni keenya hundi ka sabrii fi jajjabina hawwina maatii isiitiif jechuudha. Kun olloota isii asirratti hojjetanii olloota muslimaa qabrii islaamatti awwaallee obboleettii teennaa. Maasha Allah, haa galatoomanii jama'aan islaamaa Oromoo biyya Jarman, jama'aan muslima Oromoo biyya Jarman haa galatoomanii, haa ulfaatanii. Hawaasni keenya dhugaa dubbachuuf obboleettii teenna akkasiin malutti gartanii ofirraa gaggeessinee jirra. Rabbiin jannata furdoosiin isii haa qananiisu. Ilmi namaa ni dhalata, numa dabra. Kunoo qabriin isin argitan kunis haaraa jechuudha. Qabrii haaraa. Ilmi namaa kun dhalata, kun ni du'a. Sabrii fi jajjabina maatii fi aalii fi firoottaniif hawwina. Dhugaa dubbachuuf adaadaan isii akka malee, akka malee, akka malee miidhamtee jirti, akka malee taatee jirti. Maal kun alluma duniyaa guututu rifatee, akka malee rifannee, akka malee onneen nu cabee, qalbiin nu cabe. Geggeessaa obboleettii teennaa geggeessaa jirra. Obsa, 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 obsa. Rabbiin rahmataa godhuu fi obboleettii teenya rabbiin jalata firdoosiin isii haa qananiisu. Alama addunyaa gubbarra hojjetan mara rabbiin kan sabrii fi imaanaa fi jajjabina isin haa kennu. Kasii beeytan, kasii hin beeyne, akka malee rifattan hunda keessanuu jechuudha. Rabbiin imaana, sabrii fi jajjabina guddaa isiniif haa kennu. Hawaasni keenya addunyaarra jirtan, hawaasni keenya kan musliimaa biyya Jarman keessa jirtan, kan amantaa biraas qabdan, kan gadditan, kan rifattan, kan akka malee onnee fi qalbiin isin cabe hunda rabbiin sabrii, jajjabinaa fi imaana isaa isiniif haa kennu. Obboleettii teennaa. Hilwaa Isaa akkasitti har'a kunoo awwaalchisii biyya Jarmanitti magaalaa Reegansburg irratti geggeeffamee obboleettii teenna kabajaadhaan awwaallannee jirra. Obboleettii teenna awwaallannee Rabbiin gaa warroota sii awwaalanis Rabbiin zajaa keessan isin haa kafalu. Rabbiin gaa sabrii fi imaanaa fi jajjabina isin haa kennu isin jenna. Akkasii kun obboleettii teenna awwaallee jirra. Awwaalchi isii argitanii jirtanii. Qabri islaamatti awwaalamtee olloota isii kan musliimaallee isin garsiisee jira. Sabbara Rabbi sabrii fi imaana jajjabina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Egaa obboleettiin keenya gara mana akiraa deemtee jirti. Hundumti keessaniif iyyuu du'aa'ii godhaa fi namni keenya hundumti nama addunyaa kanarra jiraatu nama ta'e waan fedhe ta'e namni karaa sana hin deemne hin jiru. Egaa Rabbiin rahmata isiidhaaf haa godhuu kan jirurree Rabbiin haa qajeelchu. Homaa gochuufii hin dandeenyu, bakka itti dhalatanuu hin beekanu, bakka itti du'anullee hin beekanu, Rabbumatu beeka. Egaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin nagumaan reenfisii qabbaramuunis waan guddaadha. Kabaja kanaan akka kanaan argamtee qabbaramuunis alhamdulillah hanga tokko jechuudha. Silaallee du'aanuufis jiraanuufis biyyuma ofiitti bareeda. Egaa bakka Rabbiin itti nama ajjeese, bakka Rabbiin itti nama kallaqe malee namni fedha ofiitiin jiraachuu hin danda'u. Egaa nurraa kan eegamu kanaan booda hundumti keenya iyyuu du'aa'ii gochuufii qabna. Egaa Rabbiin isa jallates haa qajeelchu, isa jiru nagaa taasise Rabbiin haa jiraachisu. Maal jenna egaa, baay'ee nu gubee, baay'ee gubanne wallaahi. Takka akka bara alanaa kana, akka obboleettii keenyaa kanatti, akka du'a bara kanaa wanti nama gube hin jiru jechuudha. Silaas namni du'eedhuma qofa dhageenya. Boriis iftaanis du'eedhuma qofa dhageenya. Egaa alhamdulillah, homaa hin jedhu, homaa waan gochuu qabnu hin qabnu, du'aa'iidhuma gochuudha isiniin jedha. Egaa akkasii, guddaa galatooma, ulfaadha.